Ana Oromoo da jedhu ofii kennaa danda'u afaan Ormaadhii si afaan kennu dubbadhu jedhee sabboonummaa Oromoo barsiisee. Abaahoon waboon biyya keetii babbaansi malee orma miti weerara laga didii ofirraa qolii jedhee saba jaaree falmachuu barsiisee. Abaahoon waboon aadaa seeraa saba qabeenya biyya isaa saamicha lagaarraa oolchuun dhabe ofiisaa. Kubee afaan Oromoo barreeffamaan tolchee hayyuun saba isaatiif qubee kuudhee bocee. Kan jiraatus waliin yoo baddees wal faana wal keessa jiraata antiin walitti taana. Waliif dhaaba lubbuu jaalala dhugaatii jaalalli isaan gidduu. Harkifameef gargarin citu Muktaleelee sibiilan kutu Fo'aadhiigaan walitti hidhame Oromummaan gurmuun tolfame Abaahoodhaa fayyaan Oromoo Wabiisaatii waboon Oromoo Addaan baahuu maatiin diigame Gargaar booduu nabduun nu gubne. Nuti ilma gootanii gootarraa dhalannee goota biyyaaf sabab lubbuun mararfanne. Fakkeenyaan kaafamnaa beekamne addunyaatti gootichi Maandeellaan oomisha Oromooti. Siboo gootummaatiin kan baranjii mootee maayii bubbaan keenya intal Oromooti. Duraa sirna gadaan Oromoon wal bulchee nuti dimookiraasii addunyaaf gumaache. Kamiifne kamniifna guddaa seenaan keenya nuti ilmaan Oromoo gootummaan beekamna. Ogeessa jaalallee godhachuuf gaggeessa hayyoota hirmaachiise filatee hooggansa. Siyaasa garoomee sagantaa diriirsee humna gita Oromoo ijaaree leenjise. Kan qabnu akka dhabne falmachuutti jirru ba'eessa godhanii beekuuf raabdiinnu. Ni beekne nu beeku akka nu beekanii kan namni akka argannu tolas ta'e humnaani. Goma baasuuf lubna waamani. Homa keessaas gantuun dhabani. Salphaan sa'iin lolla akka qaba. Dhaqii waamii jajjaboo saba. Gugurraaleen mamagaaleen mataa guduru. Deemiidhaanii hojii gootaa kan argu jedhu. Oduu dhiisii kottuu lolii oduun lolan taatu. Akka nyaataa seetee wajjin lolliin salphatu.
Ammatti dhageenya garboonfataan kufe Oltee dubbiin alana waa jirti Yaahoo alana waa jirti Yaahoo alana waa jirti Yaahoo amma toltee dubbiin Yaahoo amma toltee dubbiin